Obaasa, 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 obaasa. Natti haati maa bira deemta? Obaasa. Maa bira deemta? Naqitti. Nagitti. Nagitti alla harka kiyya balee balee harka kiyya. Adi adi. Dawa qaba. Du'aan nam tokko godhame tokko kaanumaan godhu. Yoo siif godhame waan takka hin godhu. If wallaalteemi alhamdulillah qabi kanallee akkasitti qabitti kanallee akkasitti if wallaalteemi alhamdulillah ciis. Zaata ka booda beeyfatte akka shaanu jetti zaata ka booda beeyfatte Ayya. zaata akkatti sana ogaa isin beeyfatte booda karaa barbaachisu beeysan akka barbaadan godhuu dandeessa. Ayya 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 taa'e. Achinee mucaan qajeelchee dhufaatii eeggate. Jechuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa an jechuu duniyaa dhamaasee akka isiin gartee ilmaan isii wallaaltee kara jechuu bultii isii wallaaltee akka isin dhamaatee shaara jechuu isiin deemtu godhuudhaaf amma booda qophiirra jira waan isii godhuudhaaf taa'u Wayii duniyaa bayyana ta'e. Ulaa haala kana hadhaan hundi eega uummanni sana isin namaa reessanaan. Ablee fudhadhee isin biraan ta'u. Ulaa haala kana hadhaan ablee qabadhee ulaa hundi dhagaa irraa jiru haala kana. Eega uummanni sana isin godhe. Bara kuma isaa argina qabanii fi kiisaan nagaa lakkisan san. Bor wal waafin adda wallaalee. Ani eeguma mana kana dhufee viidiyoo isaanii xiqqoo gisee ilaaleen addaan haa baay'ee dubbiin. Uummata akka kana godhan hin beeku. Kanuma gammaduu fi kanuma wanna ta'uu hedduu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaa uummata keenya. Wanni jechuudha dhaamsa lamadaa asirratti isinii qabnu ni beektanii. Eeguma akkuma telefoona banneetti agarra duniyaa agartee akkanatti waa itti guuranii akkanatti bishaan itti facaasan waa jechuudha maasanii akkanatti siiriitti godhanii wanta godhu jiranii uummata keenya egaa wanni akkanaa kun haala yaachisaa keessa namaa si galcha akkas abdii fi foon maanta nama raaju jira uummata keenya du'aa godhaaf abdii takkaffaa irratti lammaffaa irratti jennaa tana mee akka baafnu duniyaa akka baafnu mee koometiin nu jabeessaa sagalee nu ta'a uummata keenya wanni isin hin jiru wallaa jechuu hedduu gaa waan nama dhukkubsaa aanaa fi abdii ammaasii adda turree jirra sababa duniyaa kanatti ammaasii jechuu itti wal dhufne ni beektan gaa namni yeroo rakkate rakkoo irratti ilaalu jechuufi arraa anaa kadiirii jechuun nama hedduu ijoollee akkas saahiba kiyyaati wajji magaalaa keessa yaa jechuu akkas barbaada wanni nu qunnamin hin jiru ta akkasitti gaa abdis fuula isaa ilaaltanii agartanii kunoo mucaan duniyaa jalaa qabanillee isa gad lakkisan akkuma isaatti wallee isa ifumarraa gad lakkisanii kunoo gaa akkanatti abdiin umaatu isaa biraa keesseera mee maa abdi salaamee kutakka mee uummata kana du'aa isii godhaniiti salaamee kutakka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya. Egaa silaanii fi gartee osoo fi bakka isii geessan mana isii geessan beeke waa akkanatti itti taphachuu isaanii tanan eegu dhageessanii mana isaan geessaniin hin beeknedha amma barbaadutti hin jira guyyaa irraa eegaan edee bahee fi guyyaa irraa guutuu manatti hin galle osoo viidiyoo waraabin akkanatti hin jiraatu viidiyoo waraabutti hin jiru viidiyoo jara kanaatti tokko viidiyoo isaanii harkan kootuu nutis namni isaa dhagee waa quba qabaatu jedhanii viidiyoo tana fidanii itti naqan malee ani viidiyoo waraabuu haajaa sirraan qabu dhimma sirraan qabu. Saniifuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya saartuu fi urjii kun walumaa sheekha maal sheekni keenya kana nuun jedhaniiti guyyaarraa nama jijjiiru jiran. Mucaa isaan irra fidanii sheekha kana keenya kana nuun jedhanis obboleessiitii miti kabiraatu kunis irraan tana jechuudha. Sheekni isaanii akkas godha jettee erga sheekni isaanii kun sheekanni ta'e hin beekinan dhageeffadhaa. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya namni yoo dhimma sirraa barbaadu qabaate dhimma kanaan sirra barbaada. Jireenyuma keessa laaquu feenaa jette mijiyyoon urjii jettan mijiyyoon qalaasni shaayii balleessituun qalaasni shaayiidha. Dhageessanii as garagaltee jireenya keenya kana maal sirraa fuuneetti liqiin teenu keessa hin jirtu maal sirraa fuunee jireenya keenya balleessita. Wannummaan jireenya keenya balleessuuf feetu maali? Waan keetiin jiraatu qarshii keetiin na bira jira moo liqii keetiin waan keetiin maa qoy maalumaaf jireenya keenya balleessuuf feeta? Egaa afaan guuttattee waa kana itti kana hin qaanfattu. As deebitanii har'allee qabdanii maa bishaan maal itti facaasa waan itti facaatan rabbiin sumni isin itti haa facaasu hin jiru miti. Egaa deebitanii waan akkana gootan. Bakakkaa aduu keessa, bakakkaa aduu keessa. Silaa fayyaa qabaatte isin ofitti isin hin dhiiftu yaa qushaasha wal geesse qushaasha. Qushaasha nama hin fakkaanne. Si saartuunis dhageeffadha. Garuu hanga fete wannattanis Takkaffaa irratti alhamdulillah hanga inshaallah. Feetan qabdanii akka feetan gootanis isiin bahuun mana oolle dhageeffadha. Ni baati. Waan gartee isii dhukkuba jechuuf hanga isii dhukkuba osoo isii dhukkubuu isin irraa shubbisuu tanaatiitu mata mura natti ta'e mataa na oowwuun na jeequ jira malee silaa isin fayyaa qabaatte akkasii waan takkan goone anuu abdiin irraa qaba. Dhageesse saniifuu dhageeffadhu. Warra isaanii namoota Amma natti dubbatin usatti qopheessu. Us. Natti hin dubbatini. Uummata keenya Ati abdii silaa achi jechuun dhaabbattee gurraa kana kaatte tun hundi nan qabatu nurraa jiljibe. Bara abdii zaan isaan na qabanii fi zaan. Uummata zaan keenya isaan na qabanii abdiis fi zaan gaara isaan biraa na keessa qabanii rakkoo waliin nu jiru. gartanii nutis wanni viidiyoo kana Ukkaamsanii fi gaara biraa na geessanii barsiisuu jirruuf abdii dura dhaabbannee dirqama taanee Bakka isaan na geessan biyooni. Abdii dura dhaabbannee dirqama kaameraa dura qabnee wanni raawwu jirruuf akkaataa achi isaan godhan kanaas Waan ni jaaladhee garra. duniyaa diina harka dhiisee biraa. Obsuu dadhabneeti gaa isinis sagalee akka nu taatan isinis ni gartanii waan kana jechuudhaaf uummata keenya waan biraatii miti akka du'aa nu gootan akkaataa gartee itti haala furmaata kana itti argannu jechuufi malee waan biraatii miti. Kara dabrii yeroo hedduu gaa uummanni kun keessattuu urjiin jaansanii yeroo dheeraa abdii dararuu turte amma dura duniyaas akkami dararuu turte garuu hin milkoofne lachuu isaan lachuutu hin milkoofne. Duniyaa obsi siin baasa siin baasa waan takka yaada. Isaan lachuutu hin milkoofne saartuu sagartanii jirtu. Duniyaa viidiyoo warte duniyaa awwaalanii ta'uu Siin jiranii. baasa waan takka wanni isaas godhan hin jirtu. Agartanii jirtan viidiyoo muduraas. Yeroo dheeraa haala kanaa yoo itti fuufe Ani namaa miti. haala kanaa yoo itti fuufe jireenyi ilma namaa akkam ta'a ka jedhu. Nutillee wanni qabsoofnaa bira Wallaahi. dhaabbee jirruuf waan biraatii miti dhiiroo gurbaa kanarraa yoo liqii itti qabatan liqii yoo waa isaa irraa fuudhee jiraate waa isaa irraa fuudhee waan OS qabna waan akkana akkanaa itti himachuu yookaan akka Nadhoon nadhoon isaanii maaltu narra jira isaan? gisee takka dhiira gisee takka dhalaan dhufanii gisee akkanatti Edda giseen irratti wal waan ittiin jette gurraan dhageessanii jireenyuma keessan hin balleessuu fedha Jireenya jechuudha. Uummata kana akkana gisee godhanii akka haala yaachisaa keessa nama galcha gaa nama fadhattuu jechuu gaafi ta'a. Uummata keenya du'aa akka gootaniif waan biraatii miti du'aa qofa godhaafi. Dhageeffadhu dhageeffadhu ana asirratti laa waan takka waan hin dhaamu qabu dhageeffadhu akka guutuu keessanii dhagaa dhageessanii urjii fi saartuu duniyaa laal qeensirraa caba taanaan ije firaafiriin teessan asii biyyattuu naftu ammaan isiniif tokko du'ee tokko nyaatu jaan dhageessanii waan san ta'eef wal dhabamsiifne malee jiyoon isii tana waan takka gootan taanaan isinilleen akkasumatti tana jala muraa beeka. Isinillee nageen baatan kan jiru abdii Yoo ammaa ammoo nagee barbaaddanii hawwannatan taate bakka jirtanii duniyaa harka irraa fudhadha galakkisa. Yoo hoo gadhiisuu baattan taate Yaa waan akkuma jedhamu Isinis. inni dhibee misaati. dhaggeeffadha. Isinis keessa keessan keessa seentanii yaatan dhageessanii saniifuu asumaan wanni isin dabarsuu barbaadu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Dhaggeeffadha. Namni dhokatee si miidhu du'aan feeteef si miidha. Xiqqaan feeteef si miidha. Akkuma kan galgala ati jaartii teessi tuffatanii naan jee tuffii dhaggeeffadha. Namni dirree biyya dhufee bara osoo si cinna irratti hancufarra irratti dhufee osoo nan ijaan argu ayyuba namni kun tuffii xiyyaanaatu sodaateedha. Hoggaatan nama kana kan inni ijaan hin arkin isii dhalaa dhiisi kan an maka mana jiru dhiisi anaa silaa mana jiru kana Isii anaa ijaan an kan dhiiraa kana osoo ijaan hin arkin namni dhokatee xiqqaan feetee wayisi godha. Si dha'uus ni danda'a. Sawaan Si miidhuus ni waan danda'a. silaa noo- silaa Dhokatanii ofirraa malee garre. dhokatanii malee dirree Silaa baay'ee biraa garre. saba godhu hin jiru. Silaa birraa garree godhu duuma qaban fuudhan malee jiraa kan silaa. Akkas gaa Mee qoy mee akkam ta'e naan jette uummata bara akkanan keenya ta'uun dhabe. Mee gurbaa akkam kanarra yeroo jabaattee jirti kanumaafuu nutis cinaa kaanee dhaabbachuu jirra waan biraatii miti akkuma agartan uummanni keenya booda Mee ammaan tana- ammaan namni tana- yoo kaballeessuu jiraate ka tolchuu bira hin jiru yoo ka humnaa isin deemu jira ka isin gargaaruun warri attanis ni jirtanii Abdi bira akkumaan ganama dhaabbachuuf lafaa keetti ammallee bira jira. Nu qofaa miti namni bira dhaabbachuu jiru hedduudha waan ta'eef isinis akkuma qabinsa keessan itti jabeessanitti nutis gaa akkuma falmaa keenya hiriira boodaan itti fuufnee jirra halkanii guyyaa mana arabaa ala dhaabbachaa oolla dhaabbachaa bulla nutis gatteenyee hin beenyu jechuu kiyya. Waan biraatii miti hanga duniyaan mana galtu ammaas jechuu anis Abdii biraa hin fagaadhu. Takka abdiin eegaa anis amma akkuma kiyya gurbummaan kun makiinummaa nu hin dha'een jechuu qaaxiraa mataa dhukkubsitee akkasi ifumaa hoo jibbee jechuu handaqatti nu taalee kajuu abdiin eegaa amma jechuu jire lamanatti amma wallaa jechuu ni beektanii dhugaa dhugatti. Inni duniyaa je mataa isii fayyaa hin qabne intala dhalaa fayyaa hin qabne tanaa jee lolu jira iyyuu jira halkanii guyyaa ilmaan isaatis akkasii haadha dhaban dandeessuu mana keessaa ummaa ummaatti galgala kana fa'aa hedduu gara na nyaate yeroon dhufu. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya eegaan dheengadda huccuu uffadhu huccuun dheengaddaatiin irra jira dhaggeeffadha. Amma galgala kana dhugaa wallaahi yooniin mana kana yooniin mana kana ol seenu ijoolleen ummaa tiyya durri isiin nuu fide maduraasi ammaas nuun finne jettee iyyite garaa kana jechuu baxalaq na goote. Dhaggeeffadhu. Sanumaafuu akkaataa jechuu Ummanni kun garaa danda'ee haadha ilmaanii qabanii ala baasanii ilmaan kana kopxii bochisan jechuu osoo haatii jirtuu osoo abbaan jiruu yataameessan. Dhaggeeffadhu. Nama dhaga'ama gaa Dhaggeeffadhu. abbuma fedhe yoo ta'e Namoonni tokko tokko illee daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya qabamuu duniyaa tana gammachuu jirullee ni jira. Dhaggeeffadha. Akkuma isin ilaaltanii gartan kanatti haasinni heddummaatee jira. Haasida kana aniif nuti firraa beekneeti miti. Haasida kana osoo firraa beektee nama kana abalutti firraa eegda. Amma edaa jechuudha. Mucaa kana wajjin gabbeetiin milmee dirre naan jetteeti anaas si geessa osoo hin jedhuuni laa ati miciyyoon ni jiteeti. Isaan bira taa'e naan Balaa jetteeti. kana nama qunnamte malee Xiqqishoo tana ijoollee ijoollee amma bira duraa gabbaa'ee tuma wajjin ijoollee natti fallaati. Jechuun miciyyoon jinaan kalaas televizyoona tolchiif bira taa'e naan jettee anaa fi qophee gabbee dira ta'anis wayyaa milmee abbaa lamaan naafee diradheen deebi'a jettee gabbaate ni bira. Jechuu mucaan hoggaa isii qabaniif hoggaa mucaan na dhufee natti himu walaatti telefoona natti hin goone achi dhaabbatee ni iyyine kunis eegisii Arabaa karaa na deebisan hin bika isaan na geessanii itti na gallaqsan. Daawwattoota kiyya dachiin na golgolooytee bakkaan na qudhabeetiin Wayii beekaa karaa natti dhiisee barbaadu deeme. akkanatti zoo guyyaa edaa eegaan halkan ba'ee akkanatti shirjeetu jira magaalaa kana keessa. Oromoo nama gurraacha Oromoo hin ta'inii fi Oromoo hedduu bakka isaan jiran nama akkana akkanaa ni beektan ijee suuraa fi viidiyoo fudhadhee deemee gaafachuu jira. Bakka tana isaan geessanii mana isaan geessan hin agarre. Mana dureen isaan mana keenya ijaanii hunda giseen dhaqu manni kasaaniitiin manni kanamaati. Manuma ho'a qaban natti hin fakkaatu wanni magaalaan tun guutuun akka namatti tustee irraa wanna jechuu jirti. Saniifuu inumaa saartuu irratti urjiin dabalamtee urjiin deebitee jireenyi an jireenyuma keessan balleessuudha. Kaayyoon tiyya jireenyuma keessan balleessuudha jeequudha. Mee hoggaa akkana jettu namni kun akkam ta'ii naan jettan. Jireenya keenya jeeqee maal harkatti? Egaa ilmi namaa Naaf isinis waliin baqa akkuma jiruu fokkottuu jiruu biyya namaa tana keessa waliin jiraanna. Namni jiruu biyya namaa keessa jiru tokko illee kan toltee jiraachuu jiru hin jiru. Saniifuu wannummaan isiin jireenya keenya jeetuuf maali? Liqiin isiin irra hin jirtu intala haadha tana. Namatti ulfaate waa hedduu jechuudhaa fi amma kanarratti dhaamsi nuti isinii qabnu Oromoo teenya waan akkanaa kana biyya biraallee yoo jiraate biyya firra jechuun firraa dhoorkuu firraa waan akkanaa kana diina Oromooti diina Oromooti wanni akkanaa kun maqaa Oromoo saba Oromoo saba bal'aa balleessa saba Oromoo bal'aa ni balleessa waan akkanaa kana abbichi fadee bakka jirtanitti firraa eeguun dirqama keenya ummata keenya. Ni gartan bakkuma hundattuu keessattuu kan cime barana biyya kana Mee keessatti. akkam ta'e naan jettan duban. Namni gaa yoo rakkina kana himatu dhugaa namni nama osoo hin jiru. Nutis gaa akkuma agarru akkuma itti jirru kanaatu Way bada ana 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 ana. nutti cimee nutis gaa as baanee lallabaa oggu takka lallabaa oggu iyyuu Amma ta'a- kana hifachuu dadhabneeti gaa isin hifattanillee nutillee hifachuu dadhabne maaliif Khadiir waan amma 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 tana taatu wal deebi. Mana inni beeka kanaan jiru sun manni itti wal fakkaateeti isallee an kanuma jireenya kiyya laaquu kanuma. Yaa uummata nu gaddisiisu Kan inni akkanatti itti baree, yaa kan inni biyya itti namaa baree keessatti yaa biyya keessatti akkanatti uummata nu gaddisiisu kana Duniyaa. rabbi jireenya keessan Duniyaa guutuu ni baata dhabama ni baata yee. Yaa uummata rabbi dhiisaa yaa waan Yoon akkanaa isaan kana harkaas hin baafne ani waan inni irraa asirra taa'ee dubbadhuuf hin qabu waan asirra taa'ee lallabuuf hin qabu kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya isinillee du'aayin na gargaaraa na cinaa dhaabbadhaa asumaan na faana turan isinin jaa isin dheeradhe viidiyoo hangaan duniyaa baasee duniyaa mul'isutti insha Allah du'aayin teessan na cinaa dhaabbadhaan isin jaa du'aayin teessaniin na gargaaraa assalaamu alaikum Nutis warahmatullahi akkaataa irra geenye viidiyoo marree isin garsiifna haa xiqqaattu haa guddattu haa baddu haa toltu waan irra geenye akkaataa irra geenye gara viidiyootiin isin garsiifna isiilleen asuma jalatti koomeetii akkaataa gara adeemsa likkii itti deemnu yoo karaan nuti irra yaanu karaa sirrii hin ta'in karaa sirriitti asumaan jala nu barreessan isin jaa ummata keenya waan akkanaati viidiyoon keenya kun amma nyaatanii gola badhumaa haasa'u akkas gaanii ni gartanii rakkoo hedduu deemu jiru akkaataa jiru. Abdii kanarratti roorroo gaggeeffamu jirtu yeroo duraatiif ammas yeroo takka ilmaanii yeroo tokko isaa yeroo tokko jaartiidha. Waan kana kan nama rakkisaa waan jennu wallaalleeti kan haasoo jirru namni gaa jaalatee kanatti ni gartanii isinuu nu cinaa taa'u jira. Uummata keenya mee du'aama godhaaf isa kanaafis du'aa godhaadha. Duniyaas akka baatu rabbi nu hadhaadha. Nutis faana irraa. Taakkanaati ilmaan kana keessatti akka galtu du'aa godhaaf uummata keenya. Waan akkanaati. Taakkanaati isin jenna uummata keenya. Dhirsa namaatis taakkanaati baay'ee uummata keenya.